eenyudha? Ayyaana Lamaayyoo. Akkamitti akka jiraattu maal maalitti himi? Akkaataan itti jiraadhu ofuma kootiin jireenya jireenya maaddaa qabeeni ittiin rakkadhee ma jiraadha. Haati koo abbaan koo harka qalleessadha. Barnootas tokko hanga kutaa 8 ofuma kootiin waan akka reediyoo fa'aa walitti sosokkee ittiin itti baradhu. Baadiyyaarraa gara magaalaatti darbeen barumsa waggaa 2 addaan kutee gara ministirii fudhe. Ministirii fudhattee turte? Gargaarsa Umayyuun qabdu namni gargaaru jiru. Gargaarsa wanta tokko hin qabu. Ofuma kootiin ishee sana walitti suphee daftarii fi biirii baatuun ittiin bitadhee baradhu. Dhabee nama addaan kutee wiilcharii immoo inni ijoo tokko naa kenne inni caccabee mana jedhamu. Suphaa dandeessee hojjetta? Maal fa'aa hojjetta? Reediyoo fa'aa kana waan akka moobaayilii fa'aa kana sooraalii fa'aa hojjedhan ture. Suphita ture? Mana ammaa abidda kasalaatiin hojjedha. Laatan shiboo diimessee ittiin fayyaduu yookaan gubee godaannessee kun kanadha. Okay, malee akkasumaan hojiin hojjetta jechuudha. Uumamumaan wanta kana filadhe. Harka namaa kajeeluu irra jedhe. Akkuma ati beektu nuni garee Atis Namaa jedhamna. Namoota rakkatan deemnee gargaarra. Amma akka carraa karaa irratti gaafa si arginu waan nutti dhaga'ameef si dubbisne ati nama hojii hojjechuu barbaadu qajaatee fi hojii maa tokko jalqabuuf waan sii ta'u maallaqa muraasa sii kennuu barbaanne kana qabadhu. Kuni birri 30,000 kun kana namoota akkasii gargaaraa jedhanii kan arganii waldaa furtuu waan hundumaa kan jedhaman ijoolleen onlaayinii waaqeffatan jiru. Isaaniin akkatti nu eebbistu barbaanne. Waaqayyo gooftaan isaan eebbisu buddeen isaanii bara baraan akennuu waaqayyo. Ameen. Waaqayyo gooftaan ammayyuu mana isaanitti dhaabu. Ameen. Isiniin waaqayyo gooftaan isaan eebbisu akka nuyi kana wal arginu kan godhe waaqayyo naleen kana yaadee mana hambaan. Inni mataa koo magaalaa kana dhufee qophaa koo joonjaa jira. Waaqayyo immoo kunoo garuu haala mijeessee haala nutti mijaadhu naa godhu. Waaqayyo gooftaan isaan eebbisu isiniin. Ameen. Silaamamitti argattamallee kana. Maal kana waggaa 5 iddoon argadhu maneen. Firri 50 firri damaan hojjedha. Bilbila qabdaa? Bilbila qaba. Asti lakkoofsa kee nutti himuu dandeessaa? Duwwaa 935 Duwwaa 6 70 72. Bakka namoonni si gargaaruu barbaadan kanaan si bilbiluu birrii kana immoo dhaqii baankii kaadhu ishee ammuma si geessina.